lamaan qabdu lafti magariituun tun cuftiti yaja'u tokkoo fi lamaa miti garuu lafti tun abbaa lamaan qabdu abbuma tokko qabdi jechuudha. Abbuma tokko qabdi. Ilmi namaa abbaa lama qabaachuu hin danda'u. Abbaas tokkuma qaba, biyyaas takkuma qaba jechuudha. Biitti takka itti dhalatteef takka ammoo ta guyyaa keessa dhaliyaasii arkattu jechuudha. Itti dhuftee malee itti hin dhalanne garii immoo itti dhalatte. Oromiyaa itti dhalanne. Ta keessa jirru tana itti dhufne. Haga feenee itti dhufne akka Oromiyaa nuun taatu jechuudha. Oromiyaan biyya handhurti teenyatti awwaalamtee jechuudha. Amma yaa'iin Oromiyaa irratti warroottan ollaatiin ka'aa jirtu tun social medias tahee extreme mediaalee isaaniitis warra akka Afmer media kaja'u yookaan Galbeed media Erer media kaja'u irratti gaazexeessitoonni isaanii warra Somaalii jechuudha warra Ogaadeen jibbanna daangaa hin qabne facaasaa jiranii Oromoo irratti duula guddaa kaasaa jiran lola Oromoo irraan labsaa jiranii jechuudha. Laata isaan baasaa yoo enne isaan hin baasu. Maaliif jennaan namni seenaa dabrerraa waan barre tapha dhufurraa hin baruu jechuudha. Ummata kana sammuun isaanii sirriitti daleedu natti hin fakkaatu. Gaafa biyya takka turan biyya Soomaaliyaa ittuu tagartee United taate mootummaa tokkoon bultu ta'arra akka qircaatti adda caccabtee namu carqii fi fedha alaabaa qoodhatee deemu tan odoon tahin gaafa biyya guddoo turan mootummaa tokko jala turanuu gaafa humna Raashiyaatiin deeggaraman hawaashii gad inumaa yeroo san hadaamaa dabalatanii haga mojootti maappii tolfatanii lafti tun lafa teenyaa jedhanii seenan. Hoggaa seenan ammoo akkamitti akka bahaniis if beekan jechuudha. Maaliif warri gaafas lolees akkam akka isaan godhani beekaa jechuudha. Silaa Oromoo tuttuquu baatanii gaariidha. Maaliif Oromoon dhugaa rabbii irraa hin dhaladheef hin jedhu ummanni Oromoo ummata silaa DNA isaa barbaadee namni cufti nuti Oromoodha. Jee ittiin dhaadatudha. Ummata mirga namaa kabaju, ummata namooma kabaju, ummata nama wajji jiraatu, ummata nama waliin jiraachuu beeku jechuudha. Ummata biyya ollaatis yoo dhaqe akka nama biyya san dhaqee jiraatu. Bakka dhaqee cufa tiyyan jedhu, waan arkee cufa kiyyan jedhu. Ani biyya tana dhufee dhalattuu citizen biyya tokko fudhatus biyya kanarraa hin dhufe citizenan qaba garuu mirguma ummanni biyya qabuun qaba je'een laala. Hoggaa biyya ollaa dhaqees biitti tun tiyyaan jiru. Oromoon amma biyyoota ollaa keessatti waa hedduu kakileem gootu silaanii qabdi. Garuu ladid bii jedhanii dhiisanii haga ifii qabanirra waan ni godhaa jiranii jechuudha. Amma gurbaa Erer media yoo laaltan Erer jechuun erer gootaati gaa erer gootaa erer media je'ee Oromoon lafa teenya cinaasan dirree dhawaa baabbilee faafam funyaan biiraa cufa weerartee je'e. Gaafa dur nuti ummanni Soomaalii je'e Adal Kingdom gaafa turree adal nuti afari beena seenaa san keessa illeen qabanii achi seenaa adal hatan jechuudha. Gaafa nuti adal Kingdom turre warri Tigraay Aksum turan warri Amaaraa ammoo Laalibalaa Kingdom jedhan is jecha saati. Ummanni Oromoo biyya tana turre huje jarraa 13ffaa weeraraan biyya tana dhufe je isin gaafa lafa baqeexee hodhaa turtanii gaafa Oromoon dhufe isin cufa weeraree kiisha tokko keessa isin qabee isin dheechi isin kaayu eessa turtan lafa baqeexee hodhaa turtammoo raftaniiti anesteeziyaa dirattaniiti hadooddanii ciiftammoo eessa turtanii jechuun hin barbaada. Ummanni Oromoodha gaafa Afrikaa kana keessatti abbaa isaarraa ka'ee lakkaawwatee haga Aadamii galaa jechuudha. Ummanni kun yoo lakkaawwatan bakka fagoon dhaqan namu seenaa wal beeka. Tanaaf amma wanni Oromoo irratti isaan lola labsu jiran warri biyyoolessa Ogaadeen taanaan communitiin isaanii kanaanna walandan jiran ibsa baasan Ministerri Fayyaa magaalaa Jijjigaa jiru
ibsa baasuudhaan biyya namaa fudhachuun hin danda'amu. Maaliif gaafa akka namaa jirtan ka gandagamaa jirtan uumaan goonee jechuun hin barbaada. Ibsa baasuun gaariidha. Gaafiin qaba garuu warra Ogaadeen ONLF arra qabaa nagadhiisaa jettuu takhalee gaafa rakkatanii hogganoonni isaanii kaan Keeniyaa qabame kaan Somaalilaand qabame bakka adda addaatti wali guurree anummaan tunfaan wali finnee meekaa wal fakkaattu qabna hin sodaatina jabaadha yennee akka nama gartee baala du'u jiru bishaan jala naquu tokko bishaan jala naqaa turree jechuudha galatan beekanii jechuu barbaadeeti. Bara 94 gaafa mootummaan naannoo Oromiyaa hajoo gaafa Sopiidiyoon gaafas bittilamteetun naannawni jijjigoo lafa Oromooti haga magaalaa teessan qabri dahar momaali jaarrattanii magaalaa taatanu yeroodhaaf itti dhimma baha gaafa ja'ameen san addi bilisummaa Oromoo jijjiga keessa waajjira qabaachaa ture. Gaafas maa mormiin addi biyya Oloysa Ogaadeen lakki laftituun lafa Somaaliiti maaliif hin je'in. Tanaaf uummata Oromoo fi kaaftanii akka lafa jijjigaatirraa isin buqqaasuu hin godhina. Kana ifa wali himna. Maalif jennaan sabni tokko hanga waan tokko obsa qaba. Hanga irra dabrus qaba jechuudha. Namni tokko akka Oromoo yoo na kabaje akka abalummaa isaanii kabaja. Akka Oromoo yoo kabajaa naan qabaanne sababaan kabajuuf hin qabu jechuudha. Odoo inni na xiqqeessu, odoo inni na sablisu shururuun je'uuni jechuu barbaadeeti jechuudha. Okay. Oromoon arra isaan tuffatan tun bara 77 kaqabee ila hargeysa jala seenee isaan garafe eenyu faadha? Abdiisaa Agaafaadha jechuudha. Kana seenaa tana qacello beeti Soomaaliin. Qacello beeti. Qacello beekan. Gaafa Afrikaa keessatti humna jabduu turte. Sanuu haga Hawaash dhiisi Dirree Dhawaa keessa akkamitti kabaataniif beeytanii jechuudha. Nama isaan hin beeyne biratti haasaawanii. Oromoon yoo lafa isaatti itti dhufte yoo qabeenya isaatti itti dhufte hammeenya yoo itti dhufte waan si godhu ni beeka. Garuu gaaroominaa yoo itti dhufte sheer godhu Oromoon akka faranjiin latas sheer jettu kanatti sheer godhanii jechuudha. Maayin jedhanii ifi gertee if qolan ta'u Oromoon ifiifis nyaatee namaas nyaachisuu barbaada jechuudha. Kalamadaa naannawa Dirree Dhawaati irratti wanni deemu jiru Dirreen Dhawaa lafa Oromooti. Soomaalii waa takka irraan qabdu. Wajji jiraanna waliin jiraanna. Odoo Dirree Dhawaa lafa isaa jettanuu Jabuutii hin dhabinaayii jechuun hin barbaada anjara kanaan. Dura odoo Dirree Dhawaa quba hin laanne duratti Toomii gurbaa warra Koodivuwaaq ka Jabuutii kana qubta akkatti isin dhaabu jiru. Deemaatii saniif furmaata kannaa. Dirreen Dhawaa abba qabdi. Gaafa itti dhuftan abbaan akka itti firraa isin deebisu beekaa jechuudha. Okay, referendum gaggeeffachuu qabneettanii naannawa Afar irraa waraansilleen isin ari'ee cufarraa fiddanii Dirree Dhawaa qubsiiftan. Dirree Dhawaa keessatti referendumni ta'uun jiru biyya ifiiti irratti namni referendum gadi hin geessu. Magaalaa Ameerikaa dhufee bakka takkatti yooniin an uummata heddumminaan qubadde lakki gandi kun kiyyaatii lafa Oromooti referendumaan gaggeessan jiru akka biitisan jirtu jiraattaa jechuudha. Tanaaf wanni Dirree Dhawaa kun waan agartuu ijaati. Dirreen Dhawaa kara tokkoon kililii shan jala bultii jan kara tokkoon kililii maarii jala bultii jan mootummaan naannoo Oromiyaa ja'an yoo jiraate namni tokko jiraate qofaaf miti jiraate jireenya isaa agarsiisu yoo barbaade waan Dirree Dhawaa qoosatti ilaalina. Amma itti gaafatamaan paartii Biltsiginnaa Dirree Dhawaatii fi namichi damee tikaa election dhufurratti akka hayyuun Oromoo tokko yookaan dargaggeessi Oromoo yookaan beekaan Oromoo tokko filmaataaf hin dhiyaanne irratti waan ni goonaa jiran kan Oromoon isin irra baree jira. You know what? Ifija ana dhabayetti Oromoon siifi waa godhaa ifija ina dhabiyetti nan tuttuqinii jechuudha. Okay, quufni isin hin danda'u isin wal beeynaas waliin guddannes wal keessa jiraannes jechuudha. Yoo ta'a isin hin jedhin teessan quufni isin hin danda'u. Yoo ammoo namni xiqqoo mee wal qusanna jee isin dura deeme sodaa seetanii nama jala oriitanii jechuudha. So wanni amma taphatamaa jiru kun ibiddaan taphachaa jirtan. Guutummatti lola labsaa jirtan Oromoo irratti. Lola labsaa jirtan. Tokko immaa kalee lafti teenya haga shawaati jee. Ganda jirtu shima lafitti yaaminiin siinjaan Oromoon lafa isaatirra qoosaan beeku lafa isaatirratti seenaa sobaa asoosama sobaa ka qabattanii deemtaniin
أحمد قرين صومالي لخيت تاني سوينا خو صباح ناس ليسا سينا أحمد قريتيس أحمد بتاعتها قبوه في تيسي يتشودا قبوه في تيسي أحمد قرين إسن أحمد قريت تاني مقدشو خيستي سيدا أبتاني خيسن كن ilmo oromtichi afran qallo ta'uusin dagatina lola san keessattis gosti Soomaali tam akka qooda fudhatte seenarraa barree jirraa jechuudha gootummaa isaa agarraan galtanii biyya teessanitti keenya ittanii labsitan goota namaa hatu takka geessan lafa namaatis hatu takka geessan isinii fi warri habashaa kakaabaa kun garagarummaan qabdan lafa namaa hatu irratti kileem godhuu irratti seenaa goota namaa hatu irratti qabeenya namaa hatu irra garagarummaa tokkoon qabdanii jechuudha okay Tanaaf akkanuma waccanii ibsa baaftanii maraattan malee lafti Oromoo takka tarkattanii hin jirtu. Baabbilees teessanii miti. Faafamis teessanii miti. Okay? Funyaan biiraa keessanii miti. Jijjigolleen keessanii miti adabaan hin teenye jechuudha. Okay? Oromoon bakka dur hin jiru. Oromoon bakka dur hin jiru. Inumaa Furmanni gaafa Afrikaatu Oromoodhaa jeen la arkaan furmanni gaafa Afrikaatu dura namni mana fi qulqulleessa tanamaa deemaati messi keessan qulqulleessa gaaza isin ibidda isin qabsiiftan kan Oromoon gaazatti naquun wallaalle garuu nagayaatu caalaa jenneeti isi waliifis innatan waliifis rahmatan qabdan gaaza biyya teessan keessa firfirsitanii kibritatti neexanii Soomaaliyaa guddoo ittiin diidan karaa Oromoo fiduu barbaadanii jechuudha kana namni tolerate isinii godhu hin jiru okay ibidda kana oofu jiru Aadan Faarax dirdabe dul Oromaa waaye dul kayaga waaye dul afran qallo waaye waad ku noolaan kartaa laakiin dul Soomaali inta dahdaa ku riyoon malihid dirdabe waxbana kuma lihid taariikhna kuma lihid wax alla waxaad ku leedahayna ma jiro reer guuraa baad ahaydeen reer guuraanimaad ku timideen okay ragga aad meesha dhigateen ee kaabni aad ka dhigateen representative of the people aad ka dhigateen maxay aad ka dhigateen daasadahan aad isku qabsateen oo dawladda aad dhex gashateen dirdabe kuwadi karimaysan sidaan Oromo waxay aaminsantahay in Mareykan marka timaadid oo sharciga Mareykan ka hadaad haysatid oo sharcigooga aqoon iyo garasho hada u leedahay you can run for Congress for senator for anything Oromo saasay aaminsantahay because we are Gada kids annagu aruur gadaan nahay kaasaan aaminsanahay inkastoo Oromo aad la dhex degantiin dul Oromo aad degantiin you have right to run for the office okay taasi laakiin idin kale kama dhigno dadka aad ka soo bixiseen afarto ay ka soo eridan deegaanka afarta oo dirdhabaad dhex keenteen dadka aad Boosaaso aad ka keenteen oo reer Djibouti passport Djiboutiana wato oo aydiga dirdhaba aad wada siiseen oo dhahdeen markuu election ku yimaado wala vote garayn referendum it's not going to work that way it's not going to work okay dirdhabe referendum la samayn karo iyo la samaynaya ma jirto dirdhabe is part of the Oromia okay tasaw ogo meelaha hadda aad soo gagasheen huurso maxay error iyo tana dahdin just give me a year ay marka horena waa niisay sheegay warqad waad saari kartiin dirdhabe annagaale waad ku heesi kartiin waad ordi kartiin waad farxi kartiin laakiin ma heli kartiin baan in dhahay ma heli kartiin meeshan hadda aad sheeganaysiin aad magacdaad yeerinaysiina let me give you about 6 years if it's longer 1 year okay nin kastaba meel u degan yahay uu leeyahay baa jirta laakiin hadda xishma iyo jecel jiro waa la isdhex deganaan karaa okay professor de journalist de historian habeeni dharar soo baxay Oromo caayay oo yareynaya maxaad u ooyaysiin annagu inta Soomaaliya nimina dalkayga waa imaanu oran Maqdisho inta tagni soo dalkayga waa imaanu oran Djibouti oo mililik hal sano la inii saxeexay ba annaga la maanu oran
كايغا محادو تشيف لادهين كايغا مركا دركتين محاد ديغادو اويسين إلا إسلح دقنادو حيش ما في عن هواش وحي كدن بي هرر والله قصر بيقول دلان ريرهن قصر بيقول دلان مركا دهدين هداما إيو إلا إيو موجو النقالي بريقات هوب آد لهايدين بريقات ديارة آد وددين تانكية آد لهايدين اي راش إن قرب تاقني دولار يو ألاب مراكبية ديارة دي إني قصو دقي جرتايبا وحبوات قبن كرويدين وحبوات دقاقي كرويدين أبديس أقا إلا إيو درنب إنتو إلا إيو هرقيس إنتو يمدو إني قراعي وين أورما واي أورما حدنا مليونس أورما ساسا أورما لحدقن مليونس أورما ساسو نفتيوين أدق أو هالجميالة يدقن أما إثيوبيا أمن سنادن أما واحد دونها أمن سنادن يدي جرتها تاسي لكن الأورما أي لا ذا هاي عدي ذلك لقى مجوين كرو تاسو على إني شيء نكاد هاي دير دابه it's part of Oromia. It's no question. Parliament ككله وعبيه سو معها. ما حد أورما أدوغو صورات سنيسين. ده ما حد أورما ما حد أدوغو فوليسين. رجع داتين أبي ما لده جالنتينا. شعب كويني أورما محو الناس محو الندمي محو الندهي محو الني جيستي. وريا أورمادن ما تكري أوتان أورما مركز ساعتين ولا هي مركز ده أورما نوت مدي يا جيسيال بان هاي ساسا نوقع بستين وإنه هبين يدرار واحد كش هاد ليسين وأورم كسوقات كرمر ميديا كسوقات إرارات دهدين ما هاي ميديا جينو داري شقميان اللي هاي ندنكو ما حد نبديدو تي ما حد نبض أوكيني لادهين جعلي احترام الكوجرا مقدشة صادو قشان أركا بربوريسين فرفر بعد خوك على سارتين أنا أروما هدان هاي أروما we are one وحنا كلا سارة يمجرو we are one nation أنا وحن راتسنينا وإسلا راتسنينا وحوينا وإسلا وينا لكن اسمه بابين أنا انت دحق الشين بعد تصير ديراتين وعدهدين قبيل أورما كان نوا صومالي كان نوا وريا أورما وأورما وحيسكون دجنينا لكن أنا هدنا وحنيني شاقايا دب كان أدودين بختية دب كان أدودين بختية دب أتشدان حمر سيدو أوغل وادر كيسين هل كان لكن كما قولي سنيسين تاسواي درين أواتون تانا منك أفتي بويوف كانت إممان اتجياسا تانا ما قلقلا او درين أواتين يجاني أوغيسي ساني هايون ساني بوليتيشانوني ساني غازيت أنيوني ساني أكتيفيستوني ساني لفتينو فوتو كابانو قديسا جانتون أكاباك أبدون بيخاني خانور أورومو ردولا جرو خانا شوفا يتشودا خينيا مو وصلاتان توكو وان إني بريسو لا قرا يتشودا ورها دودي أمة خنان كامنة أمة أورمو إتين نقدتشو مالي أمة أورمو تفا دودين كامنة تهيتين أركا يتشودا أكتهاني لالي أركا يتشودا نما سر اللولو جرو لولا سر اللبسو جرو أكاس جارمي سياساتي أكا منستر فيانا أناو كدلي شانيتي أكا هواسا ساني بيالاتي أمتو أورمو جانيت أدي أدى الرباسو جران أتي أنيوتو لك إنا خددو سينجي أنيوتو سيرغتي من قدوما قافا فيت أمارا في أورمو جدو من قدو تاتا أودو فانو نما فيت أجرتو سلايسو أورو فانو روانين إيقول لين كابوان أورو فانو واتك واني أورمو غوتو سنجر واني أورمو في غوتو سنجر orphan jechuudha. They are just the losers. Okay? Garuu gaafa ummanni fi hayyoota biraatiin akkasitti qaatu deebii kan nuuf namarra jiraata malee dhimma siyaasaa ta'isaniitiif jettanii Oromoo lafa qabu Oromoo lakkaayisin arrabsanii hin deebisinaaf calja'a jechuun kun waslaatummaadha. Ani waan Oromootirratti
hangan takka compromising godhu oromummaatu waa cufana dursa waan ta'eef oromummaan anaaf jaarmee siyaasaati oli oromummaan anaaf waraana abbaa fedheeti oli yo oromummaan jiraatte san cufti jiraata jechuun secondary dhahaan garu oromummaa miilaan irra deemne abbaan fedhe waan na ajoo galii siyaasaa teenyaa galmaan geeffanna ka'ettan it's not gonna happen. Okay. Gaafa warri ONLF waraqaa akka jaarmeetti oromoo irra barreessan orofaannootu wajjida leeyna khoota akka feetanitti oromoo arrabsaa jedhaniin gaafa kuwaanni ja'u orofan oro amara khadeetitu arra orofaanno arraate jechuudha kun oromoodhaaf khasaara malee bu'aan qabu jechuudha khasaara malee bu'aan qabu suuta silaa ittanii gaariidha yo suuta deemani suuta qoreen nama waraantii jedhan amma leenca tokkotu dhengadda waajee leenca silaa jechi leencaa beekaa leenca hoggaa halaala baroodu asin namni hollata jecha dhengadda abdii raggaasaa jee fuutanii namicha hindii YouTube itti ergitanii jechuudha YouTube namicha hindii ka YouTube qabu ergitanu erguu baatanu abdii raggaasa jala mure isin hime humniti kaabaata waltaate dhufte oromiyaa weerartu hin jirtu achuma kaabasanii waliin galtan malee kun ejjanno oromoo ta'uu qaba humna kaaba qonyarra khayyanne karqota gabrummaa finne oromoo rabbuufna oromoo fittis indiisun jiru irra waccan barakana je barakas je barinni diinaaf diina daran khaysin daran diina dalagun jiru qore isin qore khalloo jalaati tayo irra ta'an nama dirtu jechuudha